Alhamdulillah egaa yaa rabbii kan egaa. Waan hin gurbaa duraa sanitti waa adda takka ittiin diiginiif rabbiin shodhe akkanaa kana gaa nuqqale. Alhamdulillah. Waa tana warri nu abaarsaan biyyaa baattan nu isaa dhuftee amma ani irra teessin jedha. Warri illee nun abaarre dhiiroo abaarsa eessaa eessumaa abaarsa kun. Anaa mucaa laantan. Anaa mucaa la. Maal? Anaa mucaa la. Nama maalee itti mucaa malee mucaa la. Ati maatu sina qaba jaartii tiyya naaf jaartii yoo sina qaba. Jaartiidha. Jaartii tiyya. Dhugaas hin ayasi mucaa kanaan jaartii. Oolu irraa raddoo jaartii tiyya. Gullalleetu. Tiyyaa tanuma akkam nu waan isa rabbiin. Ta abaarsaan biyyaa baate tana. Oo tanuma akkam fuune isa. Ta haadhaa fi abbaan abaaranii biyyaa baate asitti dhuftee nu hin qixeen maal. Ish. Oo anuma akkam fuune hin jedha. Oo anuma akkamii hojii rabbiin mana nu qabe. Tiyyaa iddoo itti tana yaa qancartuu tana rabbiin nu buusise. Oo tana abaarsaan irra darbanii isa. Ish. Oo tana warri nu abaarsaan biyyaa baattan nu isaa dhuftee amma ani irra teessin jedha. Warri illee nun abaarre dhiiroo abaarsa eessaa eessumaa abaarsa kun. Irrumaa ciisnaa oo tunuu jiruu nutti addeessite. Wayyaa gudeeti. Boo! Rafu jirta sanumaatu hin qaanfattu. Maal jette maal jette? Maal jette maal jette maa cifta mana kana illee tolchitooti. Numaatu ni cifta isaati. Hai duba maaliin godha? Maaliin godha akkamitti ciftati? Dubbadhu haa. Sittiin dubbachuu jira bar. Ee haa bar beeke. Sanni hokkoflite anumaatu ajaa'ibaa. Maaliin qobla wayi? Hidhii mucha gootee. Ooluu irraa gad dhaabbadhu gaa tiyyaa. Satiyya naan jettaa? Hee? Tiyya naan jettaa? Dhaabbadhu haa. Hee? Jejjeree Anaa laataa. tiyyaadha. Wayi. Sawaan hin jeesin galti hin dhageenye Ni maal jette? Wayi. Kottu mee ammaan tana waan afaan dhaabdee dhaabbattuuf hin qabdu kan mana akkiruma kana dibime. Mee maaliin siitiif ammoo haa ta'u. Beekan isuma kana dibe lamaan kana dibadhee hiitiin kanneen. Hin bitattu gaa jaadha. Dibi siin jedhu amma haasa'uu dhedheeraan dandeenyu obboleessa. Dibi Allah. Illeen kaasa. Hin lolle bar dibime. Siititu lola malee barra waan takka hin beeku. Hayyee mees godhaa. Akkatti bani amma. Sa akkatti bani. Tokkuma baay'ee dibu jira. Akka beektu akkana akkatti bani. Dibne gaama. Anumaa badii qaba kana. Sa'aati akkan namaa dibani ati akka kana namaa dibani. An akkaan beekutti beeka. Os afaan kana ol si diihaa akka dibani deemi mee waan firaa haqanii na fidi. Ish deemi achi fidi yalla hin dhaabbatin kai haalafaa. Oyi. Ish. Numaatu telefoona kiyyaa si lallaaqan hin qaanfatu. Telefoona kiyya guyyaa meeqaa si hime hin tuttuqini narra. Ish. Dafii asuma fidi mee amma. Kana rabbiin ka darbama eessumaa darbee raffiti. Ish. Samaali namitti kana irraa jalaa badee deemu. Azzabdeen dirartee irraa hin jalaa badee deemu ta'e biraa lalladdee isha bareedduu ta'a. Yaasa kiyyaa. Gootan. Waan geessaa hin irraa deemu. Boo kiyyaa dafa kaa wayi maa dhaabbachaa oltas kennu. Hayyee odoo odoo haa dhiifamaati. Dhiifama. Ee dhiifama. Haa eegattaa himee. Namarraa waa balleessee dhiifama jaa. Ee qaanuun hin balleessu. Kabajaadha. Walla beekaatiin si dhiisa malee akkaanaan hidhee seela qabu ni beektaami. Dubbisi ni beekta. Dubbiin na dubbiin gaafatta. Hii. Maal faadha? Wanni si dhibu. Zaa hundaan maal loltaa maaltu hima? Ati bar. Zaa takka nama Ati tu kabajaa hin beekne. Sila kabajaa beekte wayi akkana. Kabajaa beekeetuun kan inni si bitee dhufe ammas. Hayyee kabajaa ni beekte ammaan tana laa wayi siima. Namaa dhufu jira. Nama wajjin hin gabbee dhufee dhufa. Mana kana laal hoba tokko irratti harkee irraan tana lubbuu tee dhabdetti beeki. Taakka ji Keessummaa dhufe moo? keessummaa dhufee. Taakka ji Hayyee. Meeshaa achi jirtu tafaxara irraa nyaanne talaaqan irraa nyaanne saniis Ah. dhiqi na eegi. Libaanata shidi cilee shidi waa hunda asitti na eegi. Rakabootiif waa hunda naa dhiyeessi. Dhageessi moo hin dhageenye? Gizeen keessumaa dhufe akka shafaa jennee firaan qabana. Ammaas suuraa ta'e asii arguun fadhu. Gizee naaf keessumaan dhufe. Dhageessi moo hin dhageessu? Ayyee. Yalla. Yalla amma raa gali yalla hayi. Shiishaan leen fidin. Arraan tana shiishaan dhugu. Saniifuu waa hunda rakkooti xiyyaaf manni kun gizeen dhufe gaa. Akkana faafaa jire akkatti fin nama yaamu garteemi akkas hin eegu qabu. Gurra si calawu. Ammaas xalaxa tokko dharkee si dhumatte. Meeshaan hedduudhaan ulfaata waa xiqqoo. Meeshaa kamtu ulfaataa filees tanuma faxaraati tanuma hiraataati tanuma qadaatti nyaanne sanuma kami ka birooti. Meeshaa siqi ammaan tanaan sitti hima booda laal gizee namni dhufne mana shaafaa godhuu baannaan gaa ifiifuu na beekta haati. Akkasuma akkasii miti. Ammaan tan hayya haan darsa kanaas achi deebisi. Ammaan tanaan deemeetiin dhufa daqiiqa takkatti. Mana kanaa fi meeshaa tana nadiifa dura mana tolchi. Meeshaalee booda kophaa ta'e teessee dhiita. Dantaadha. Hayya. Alhamdulillah egaa yaa Rabbii kan egaa. Waan hin gurbaa duraa sanitti wa'aada takka ittiin diiginii fi Rabbiin shodhe akkanaa kana gaa nuqqale. Alhamdulillah. Ka duraa san qaayaa kuteeti ulumaa fi dhiichichaa fi kanuma dhadhabne. Sanuma beekaa Rabbiin shoodhe akkana ka kan fadhu tumuu fadhu dhiisuu fadhu ergadhu fadhu waan fadhe godhu mana hunda nan dararuun jedhe. Mana hunda hunda narraa naddafa. Amma tana deemee jedhe saayitachiisan fidadhee ka habiib qalbaaran. Hojii bashannanaarra haa guyyaan guyyaa kabajamaadha. Mee hawaraa tanas nurra balleessee qabarraa bassaadha. Nama kana qabu milkaa'aa miti. Amma. Amma gaa deemnee itti habiib qalbii yaamnee dhufna haa. Yaa dhufeeti. Akkanatti yoo tolfatanii haa deddeeman malee qacaree xiqqashaan kun waan namaa takka waan takka namaan godhu. Cinaan waan barbaadatan malee egaa wanni tun waan takka namaan gootu. Egaa itti barbaadan lafa deemne. Habib qalbi jecha akka barbaadanna. Silaa inni xiqqashoollee wayyaa taatee waa ittiin barbaadannu. Isaa waan xiqqashoo ta'eef. Akkasiiti. Boo mana kana tolchuu baannaan si dhumattee beek. Ammaan tana ol qixxeessi yalla nagaatti. Satiyyaan numa mana ta'e jiran gitti siittu namni. Eh? Manaan tolchaaf nama fa. Manuma eeltee silaa isiin mana tottolchee fiitiin eega. Itti ana gaafattu mee. Jiran irraa diigee isin garsiisa irra isuma tanaa. Meeshuma isin digeettuu asitti hin gannan nagee isin garsiisu ta'a. Uma naana tuffachuu. Keenya kiyya kana malleenu waan biraa seete. Irraa hin dalagee isin garsiisa tana baalagee. Haamii kunoo dhuftee ana gaafattu na dhiisiidha. Sanuma meeshaa isin dhiqeettu sanas ka'eetiin walitti daakaa fi sila gandoollaa kanatti kushee na daddagee malee sila gisee caccabsa. Maal reeseetiin meeshaa bishaan hunda kan nannaqee isii garsiisa. Bishaan sanis silaa kan nannaqee isii garsiisa. Sila gandoollaa jira malee amma. Hosene, Hai, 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 hai. Wah, siin baanaa bar. Wayyaa gudati armaan dhageesse. Mana to akkanaa tolchiin siin jee kun. Akkanaa. Hai, silaatiin tolchettee hutte naannaan sila. Hin jenne eenyuun kas fakkaatuun hin jee kamii. Mana si tolchee si. Amma dubbii dijaan zigitti ni hawwatu. Hai maa agartee yana gartuu manni akkanatti oliin. Tolche tolche hin gaafatu maa. Tolee jira amma itti gataa ammaa suma gataa nyaate jira. Hin tolchaa. Tolchaa nama. Hayyee hayyee. Hayyee. Ah, tanan beekne bir duran tolchees malleen kutee beektaa. Akkanuma namni ijoollee argatu Ah, ijoolleedhaan isi irra laalin irra laalin. Irra laalin. Guyyaa gudatii akkana akkana. Akkanaa mi? Akkana akkana. Ee akkana. Yaa gudeetii. Namni gabaabaan khayrii hin qabu duraanuu. Akkana masalaa akkana. Akkanaan sin jabarre ati akkana itti dhiyeeffadhu. Itti fufi itti fufi. Itti fufi. Itti fufi. Nurra laalin gaa akkana je'eetillee waa yaanne beekta. Adii kunuutti. Nurra laalin nurra Tolee laalin. jira boo manneen itti darsu maal tola uumee malee dhaafaa sirrii itti gataa bakka. Lakki nurra laalin dhaabbatu mee tottolcha. Nurra laalin. Mee haa haa. Uummata afaan dhaabee taasa. Tolcha. Egaa nurra laalin mee dhaabbatu cima tanaas bira hin baasaa haa. Haasa. Hin baasa. Wayyaa gudeeti. Anuma badii qabaan jee. Waan akka hin qabne hunda yeroo. Nama laalin darsaa iccitee bara. Iccitee iccitee duraanuu bari irra jiru. Dhiifama dhiifama. Namni gabaabaan kheyrii hin qabu kan beektami. Aboo kheyrii suma qabaa yoo kheyrii. Bari nurra laalin nurra laalin. Nama ijoollee qabu haa ani beektami. Yaa gudeeti. Ayya. Laalin laalin. Nurra laalin. Sheekhaawii biraa gabaabdu laata. Ammas ijoollee isaa mi'a. Deebisi. Akkana booda. Akkana. Akkana booda olis. Beekta habar. Darsaa Deebisa. Egaa bar darsinis nu dura balleessee. Darsi barisaa daree. Humoo. Mucaa habootii yaate habootii yaa tokko bar. Habootii yaate. Lakkaashoo Habadhi uummata na bira dhufe ziyaaraadha jaarsan qabuumi. Ambarnumaa ilmoo teefaa sitti lafa deebi'e. Lakki ilmootii hamdi anta akkanaatiin darbuu danda'a miti wallaahi. Naafri ammaan tanaa namni matuma isaan qixa haaraan deemaa jira. Xiqqoo xiqqoodha jechuu eegalanii beekta. Ana mucaa laantal. Ana mucaa. Maal? Ana mucaa. Immoo maali yoo mucaa malee mucaa la. Ati maaltu sina qaba jaartii tiyya naaf jaartii yeetu sina qaba. Jaartiidha. Jaartii tiyya. Dhugaas hin ati mucaa kanaan jaartii. Oolu laaf sirratti jaartii tiyya. Gattaa'e moo gattaa'e gattaa'e. Jaartiidha. Ee jaartii tiyya. Jaartii jaartii. Jaartii moo obboleettii moo jaartii? Jaartii tiyya. Obboleettii obboleettii obboleettii. Mee usmee dhaabadooti. Jaartii moo mucaa moo obboleettii moo akkam? Jaartii tiyyaan si jedhu jiru. Haadha moo jaartii? Jaartii tiyya. Aboo Otu kijibni. mee gattaa'e usbooti. Ate isaa si bitteessi. Ay jaarsan qabuu firiin deettee mannaa. Mee dhaabadu. Jaarsa keeti moo obboleessa keeti moo mee maal jedhaa? Obboleessa kiyyaa an jenne barinta haboon tahaa haboodha. Allahumma salli. Boo maal Haboo jettaan? xiyyaati. Maal jettaan? Hai. Haboo xiyyaatiin deeti boo. Ay diran na jaalattee Aboo jiru. Ammas si qabu. Ati ndeenyu naaddo. Jaartii jeetimi? Jaartii tiyya si Akka inni sobdaa jirtu. Akkasii miti haa. Akkasii miti haa. Wanni haboo xiyyaati sin jechuutti hin jiru ati dhugaan aseetu dilaan hana hojii jirra. Intala Dila hana. Nama kanaaf fara daattee ta'e. Ati nagartu ati amma kana jaarsa kiyyaa laali haa. Jaarsa ayyaa. Jaartii teetu mana keessa na kaayyatee wajji buluu jirraa hojjetaa jirraa hin qabu. Awoola gaa'ee. Hojii buluudha. Hojii buluu jirtanii. Wajji buluu jirra. Mucaa ati haboo xiyyaati. Haa faratin ishaa waraqaan itti qabaate. Waraqaa waraqaa. Waraqaa laa waraqaan itti qabaa saahiba. Allahumma salli Allahumma salli. Haa tana isha. Dhaabuu dhiisii. Dhaabu. Mucaa atiin tun jaarsan qabu jettee hin finne adde. Jaarsa miti sin obboleessa kiyya waraqaa. Waraqaan tun waraqaa maal? Suuraan jiru Waraqaan haatiin jiru. Taswiira haa. Aboo hin Akkasii miti akkasii miti. Akkasii miti haa. Akkasii miti haa waraqaan isaa miti. Haa deemee. Wayi akkasii miti wayi akkasii miti wayi kasaaree waa kasaaree waa kasaaree.